كن راديو نور الهدى راديو نور الهدى سجلي أمة بلاتي نور الهدى سورة قلبي مسلماتي نور الهدى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي جرتو كبجمتوتا نجي فتوتا راديو نور الهدى. هيا ربي قدواتين سجنتا قويا كميسا تنهكمي رد جلالاتي في ركيتش سنة اتسنف لهيسنو كبني دفنيجر ددچ جاللا ددچ جاللا ددچ جاللا ددچ جاللا ددچ جاللا ددچ جاللا ورا دوغان wal jaalatu warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa iyyannoo jaalalaa qilleensi jaalalaa bubbisii halaala qilleensi jaalalaa bubbisii ilaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قبروت الربي لقيفتوتا وردفوتا راديو نور الهدى أكمسن إيقتوتا ديبي إيانات تيسني بروغراما dhaddacha jaalalaati fi riqicha sunnaadha. Kuno guyyaan deebii gaa iyyannaatan teessanii akka armaa gadiiti. Obbolowwan muslima dhiiraa fi dhalaanis iyyannaa obboleessa keenyaatti odoon seenneen duratti wanni wal hubachiifnu mee iyyannaa tana keessatti namni rabbi sodaatu tahee dogongora qabaate dogongora isaa sirreeffachuuf namni ammallee intala takka gartee tawallaala siitiin wallaalaan isii butee akkasumatti intala isiidhaa gartee ilmoo gara qabatti warri isaanii ni haa godhan tan hanga ammaan tanaa yeroo ammaan dubbadhu kanatti jaarsa sanii wajjiin ilmaan horaa jirtu jira tan ni haan sii baaxili. Mee iyyannaa tana keessatti akka daawwatiittiif laala. Rabbii irraa qaanfachuu dursa namarraan qaanfatinaadha ibsirreessa. Obboleettiin teenyituun akka jettu iyyannaa isii keessatti rabbiin irraa haa jaalatu lakkoofsi galmee isiidhaa 866. Abbaan kiyya takkaawwaadhaa abbaan kiyya warreeniin jidduu isaaniitti arkame haawwan kiyya kaniin isaanirraa arkame gaafa gartee bultii jaarratan odoo akka shari'aa islaamaatti niqaa wal godhatanii waliin heerumin haadhaa fi abbaan kiyya walitti dabalamuu kanarraa yeruma san keessatti haati tiyyaa garaa godhatti. Dubbiin tun isin haa galtu laal. Haadhaa abbaan kiyya wal qaadhimanii odoo akka shari'aatti karaa warra isaaniirraa isiin niqaan godhin garaa godhatte abbaa kiyyarraa. Abbaan kiyya duubaa gaafa isiin haati teenyituni garaa godhachuu isiidhaa beeke hatattamaan ka'ee warra isaaniitti iyyannaa galfatee intala tana dafaa niqaanaa godhaa je'ee manguddoo ergate. Manguddoon tun akkasit dhayxee nuukennaanis hogguma san taate niqaanis hogguma san xumurame isiidhaa heera shari'aarraa alatti zinaan ilmoo gara godhattee jirtu tagaraan sii guutuudha warri isaanii ni haa godhan. Akkuma gaafa duraa dogongoraan haati teenya garaa godhattetti akkuma ammallee ilmoo heera shari'aatiin maletti garaa godhatte kana odoo isiin hin dayin ni haa godhanii akkuma sanitti ilmoo dura gara godhette kanaas deeysee waluma dhaabde hormaata. Ilmaan isiin horte keessaa ani takka
arrata isinitti iyyanna galfatteetun. Akkuma ja'anittuugaa huccuunis miica lakkaawwatti halkan dheeratullee isaaf bari huniin oolle akkuma ja'anittu namni kun oduma bulu oduma gartee jiraatuuti waa hunda barataa eegaan gartee biyyarraa baheen akkaataan haadhaa fi abbaan keenya waliin itti jiran kun haraam ta'uus baree matuma kootii fi matuma kiyyaaf ani gartee haraam saniiniin dhaladhe haadhaa fi abbaa niqaa waliin godhatin jidduun argamuu kiyya if beekee ani arraan tana intala takka ta bultii jaarrattee mana qabdu abbaa mana kiyyaa wajjiin jira namni immoo niqaa na godhe abbuma kiyya sun hagartee heera shari'aarraa alatti na argate sani duuba jiruun natti hadhooyteetiin tiyya yaaduu dura haadhaa fi abbaa keenyaa na yaachiftee achi boodaan bultiin tiyyatuun ani maaliiniin ilmaan horaa jira ilmaan kiyya kunoo kaniin horaa jiru kun ilmoo halaal ilmoo haraamiin na yaachiftee akkuma ja'anittu bakka ableen jirtutti foon namaan hudhan ja'anii arra durillee waa gaafachuu wallaallu gurraanis ni dhageenya waan halkanii fi guyyaa qilleensa adda addaatiin foodda adda addaati shari'aan rabbii nutti roobaa jirtu waanin baradheef jecha mee yaa nuura alhudaa wanni kun waan gartee itti usaniimi waan itti callisanii miti warri fakkaataa keenyaa hedduudhaatu haala kanaan jira meeqata gartee intala butamte tana isii gurbaa isii buute haraamii wajjiin baatii takkafaa guyyaa 10 teessee ilmoo godhatte booda warri dhufanii waan isaanii fudhatanii tumanikaa godhanii deeman intala tanan gaafatan garaa qabdaa ja'anii warreen akkanaa tuula arraan tana ilmaan horaa jiru duuba ga'ani tiyyumattiin as deebi'a dhibdeen haadhaa fi abbaa keenyaa sun akkamiin laalamti wanniin ani keeysa jiru hoo hormaatattiin jira ilmoon tiyyataniin jaarsa kiyyarraa dayaa jiru kutuni akkamiin laalamtii meena dhaqqaba shari'aa rabbiitiin akkana jetti obboleettiin teenyatun yaa obboleettii teenya ta duraatii rabbiin sirra haa jaalatu takka teessee tana rabbiin haa heddummeessu taniin du'aa qabriin seenaa fuula rabbiitiin dhaabbadhaas beeytee jiruusii tana duniyaa irratti qaanfattee waa addaan ibsachuu dhiiftee ifiifis qulqullina barbaaddee haadha abbaa keetiifis qulqullina yaaddu takka teeti rabbiin haa heddummeessu. Meeqa duuba garree warreen akkanatti akka kee kanatti waan akkanaa gaafatu kan wallaalaan isii fuudhe jaahilli diin rabbii irraa humaan bahin amata 10 si wajjin jiraadhe akkamittiin deemee niqaa kiyya kana naa tolchaa ja'aa jee odoo rabbi irraa hin qaanfatin kalma namaarraa qaanfatee fitti usee haala kanarratti ka addunyaa irraa deemee meeqaatu jira. Wanni siin jennu yaa obboleettii teenya dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u namni eega islaamummaa himate heeraa fi seerii nuti irra deemnu qur'aana rabbiitii fi hadiisa. Diin rabbii kana barachuu dhabuun qur'aana rabbiin heeraa fi seeraa nuu baase guyyuma namni du'ee fi guyyaa wadaajaa fi du'aa'ii qur'aana akkanumatti qara'uun waan rabbiin dirqama nurra godhee irratti heeraa fi seera nuu godhee ulaagaa kana barachuu dhabuun ulamaa'ii dhihaachuu dhabuun yoonii fi barachuullee baatanii ulamaa irraa illee fagaatan ulamaa fedhellee haa ta'u waa gaafatanii waan takka odoo ittiin seenne firraa keessa baruu dhabuun khasaaraa duniyaa fi aakhiraati duniyaa irrattis khasaaraa aakhiraattis khasaaraa. Yaa obboleettii teenya wanni siin jennu wanni hedduu nama naasisu wanni hedduu nama rifachiisu karuma warra gurbaatii fi karaa warra talaatiinis wallaala irratti walii galuun diin rabbii ulamaa'ii gaafachuu dhabuurraa if qaanfachuun shari'aarraa alaatti ilmoof ifii horanii ilmoon fiiti sanilleen akkas ta'uun khasaaraa duniyaa fi aakhiraati. Arra odoonii fi warri gartee gurbaarrallee warri intalaa wayyina qabaate arra intala isaanii sana oggaanii fi gartee gurbaan butee intala fi gaafachuun lammeessa akkuma obboleettiin teenyatun jettutti gaafa abbaan isiidhaa kuni deemee warra gartee
isaa kana warra isaanii dhaqee intala nikaanaa godhaa nama ergate kana warri gurbaatii gaafachuun warri intalaatis wal gaafachuun intalallee gaafachuun dirqama waan ture. Isaan lachuu wal gaafachuu dhabuun gurbummaan kunuu kanummaan gartee nikaa sirreeffate kun jaartiin tiyya garaa qabdi je'eetti himuu dhabuun khasaaraa hongan qabneeti duniyaa fi akhirattis. Dubarra guddoon kasaaraadha maali? Gaafa gartee intala takkaawu haadhatee tana warri isaanii nikaa godhan. Nikaan duratti gurbaan kuni intala kana fuudhee intalti garaa godhatte nikaan godhamuuni taatii gaafachuu dhabuun. Gurbaan godhatu ulamaa'ii gaafachuu dhabuun. Intaltilleen angaraa hin qaba jettee warra isaaniitti himuu dhabuun. Kuni waan qalbii namaa cabsee qabrii nama dukkaneessee khasaaraa guddoo keessa nama galchuu jiraaturraa. Sadeessa musiibaan guddoon gargartee haadhaa fi abbaa lamaaniiti warra gurbaa warra intalaati. Eega gurbaan kuni fakkeenyaaf gaa abbaan kee jechuudhaati. Eega haadhatee tana gartee fuudhee nikaa godhate garaa qabdiiti. Sanillee gaafa san himuu ni qaanfanne intaltiin ni qaanfadhe gurbaanis ni qaanfadhe illee yoo hajuutee fakkiif abbaa keeti bar. Tachi boodaahu eega isiin ilmoo duraa san deeyse boodaan akkamitti isiin if qeequu dhabde inni maaliif if qeequu dhabe. Dhiiroo khasaaraan akkanaatuni maaltu sababaa ta'e ummata keenyatti. Irra hedduun ummata keenya warri ollaan isaanii kiristaanaa yookiin waaqeffataa kawalin laaqatanii jiruu isaanii keessatti diinii fi duniyaa waliin qaban muslimni kana keessa baqeeti diinuma fiillee ifirraanfatee duuba. Duuba tanaaf jecha nasihaan gartee nuti arra siif yaannu. Nasihaan siif yaannu yaa obbaleetii teenya siifi haadha abbaa keetiifis. Ta dura haadhaa fi abbaan keessan abbaan kee kasidhale yoo arra addunyaa irra jiraate. Mana haateetii kana keessaa bahuudha qaba. Fagaatuu qaba baatii takka. Baatii takka abbaan kee manarraa fagaachuu qaba. Bakka fedhe haa galu. Haadhatee tanaa wajjin hin galin. Hamma gadaameessaan siixaa haramee qulqullooytutti. Baatuma takka illee haa ta'u. Akka bishaan haraamii fi kan halaal walitti hin makamne. Eega baatii takka addaan fagaatanii yoo gartee xurii laguu qabaattees xurii laguutiin lakkaawan. Yoo xurii laguun qabaanne hoo dhalatiin sabaatiiti. Wallaa'i ya'isna minal mahiidhi. Waan arra namni rakkoodhaan if dhibu kana rabbiin dhalaa gartee warra xurii laguu qabuuf kan qabne illee qur'aana keessatti nu ibse. Warri gartee xurii laguudhaa heeraa fi seeraan diqqeenyi umrii qabu baatitti 23 yookiin 24 dhufti. Warri akkasitti xurii laguun qabne dhaloota baatiiti. Intala takka ta umriin siidhaa amata 12-11 kennanta xurii laguun qabne laal akkamitti hidii lakkaawatti. Intalti takka tanna umriin siidhaa amata 40-50 taatee xurii laguurraa citte akkamitti lakkaawatti. Baatii lakkaawatti dhaloota baatiidha. Fakkiidhaaf amma Ramadaana irraa haafna Ramadaanuma fakkiidhaaf hin jaa. Ramadaanni hoggaa takka jenne meeqadhuma 30. Itti aansina Shawwaal yoo ta'es dhuma. Ji'a dhaloota ji'a Islaamaa ji'a Yahudaa fi Nasaaraa kan Yanaayir Febraayir Ogost namni ji'u kanaa miti. Akka shari'a Islaamaa dhaloota baatee lakkaawwatti. Yoo gartee haati teetuni kan xurii laguun qabde taate ji'a tokko fagaatti. Ji'a tokko eega fagaatteen addaan fagaataniin boodatti wanni irra jiru maaliree tawba. Tawbaa qulqullii qaama dhiqatanii takkaawuu wudu'atanii rakaa lama salaatanii karaa rabbii deebi'anii wanniiniin anduudaleen sun haraam qulqulli. Yaa rabbi waan akkanaa maqaan dhooy nutti illeen dhiyaannu. Yaa rabbi waan dabre kana nu araarame jedhanii rabbii isaanii dhiifama gaafachuu takka. Sadeessa eega ji'a tokko boodatti tawbatan boodaan nikaa haareetti hidhachuu. Fedhanii amata 30-40 waliin haa jiraatan. Kana miizaana irraan kaayina. Qabriin tolu fuulli rabbii nama toluun qofa isin haa yaachiftu. Waan kana ammas yeroo gartee nikaa kana sirreessan
وان غندج وفافي علماء وفا غرتي افيرتني نغاهدني ميتي وني علماء خطبارتي نما قرأن سنة هم برباتشسو خاني خاقو دانيتي في أبا ولي انتلا إني جراتو أدير جراتو وبليين جراتنو خجرو لهاتني نما لما قف تكاو نما سدي إفبر في داني منا غرتي إساني التهوس منا غرتي ورن تلات تهوس وأكما نما بنا لغوتي ولدت لفني دوبا وليين غرتي انتلا أما فكينيا ولي أبا حادتي تججو انتلاتين أبلو سيغالي أكا شريع إسلامات مهري وان أكا نارتي نخاسي غوني جا أقومتك فدي هوري رتي قدوفي فدي منر قدوفي خوني وان إسانتي والتهن وان كنرتي هنو انتلاتين نخاسي غوني جان إنينيس أني اللين قمخي أكا شريع إسلامات مهري وان أكا نارتي رقان كي يلين أبلو في أبلو والرئيس برا جروخنا مقاده خونو نخاس الراكي بلدي هنقو مخنا جيتش هنقا خناتو عذاب ربي دور عيسن باسا دوبا بفخنا دوبا أتيهو وبليتي تيني هذا ينادا قران كيسانوب يو بيجرات سيفي فكاتون تي أبليين لا خير برا هيرو مجرات تنيس أبان كي نخاسي قدو هندندو نخان أبان خيسي قد باطلي خساتو باطلي خيخانا هو ايستي نخا إفقوتا قادي ديت إفقوتا قادي شريعة خمانجستين كيس يو قادي فيتي قادي بيرو ساديتنو فيتني من خيسد سيامتنو نما خيسد من ساتس دقو دن ديسد أكا غرتي دبين من دقيني في خانا في خوقام فتنتاتن أچي ديتني قادي سبرا قدتن يو نما غرتي بيجرا فقاتي تاتن هو نما جرا فقاتي تاتن علماء أوتا خيني ورا على جيرو ورا غرتي دي ربيتي فجاسم بيكمي ورا دعواقر ورا إمام مسجداتي ورين أكناسي بيري وجراتن رقانا مسدي فدتي نما لما فدتي أبا من خيتيتي وجين نم سدي سوجين أفر أكستي عالم بسنبير ديتني ركو كناتين غرتي بلتي جاردي نخاخي يخنا ناس الرئيسة جتان أكسنتي نخاسي قدن إن شاء الله تنافجت جمو الرابور هنجيني هنكام فتيني أبا خيتي ستيمي هادتيت اللي تيمي عمري ساني تنخي ستي إفادك أبني دوبا إلمنا ما تكو قرتي إلمنا ما ندورا رب ما يسرق عم فتشوتو يسرتي جرا خنا خسين جنوجو قبابي نمان يؤتي قرتي بيجرى بيجديتي بك قاديسا أما بيجفيتي جراتو هيرا سيرا قباتي ركو ننجرتو يو هيرا سيرا قباتي بيجتي قدنتيس يوندن دينجكو مغرفو سنجي واني فركتو فنجرو أكسيتي نخاخي سنسري فتن إن شاء الله ربي نقرتي وان دبري شفاهو ديفا إسيني فاقودو ورا قرتي ديكو ما في قدة ديرا في دالاخي انجخناو ربي نقرتي زناء نتها أجيسو ربي نقرتي دنديتي ساتن وان جبو خنا شفرا ربي بني ilmaan islaamaa rabbiin haa fageysu karaa diin kana namatti haa urgeessu qabrii teenya ifnu haa agarsiisu warra gartee anniin du'aa boruu fuula rabbiitiin dhaabbadhaa beekuu rabbiin innu haa godhu walumaanuu kana gartee wanni siif dhaamnu obbaliitii teenya. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kabajamtoota hordoftoota raadiyoo Nuurul Hudaa. Miidiyaan Nuurul Hudaa qophiilee babbareedaa torban irraa isiniif dhiyeessuuf fooyyessuuf qulqullina sagalee daran hammayyeessuuf qabiyyee sagantaa guddisuu fi miidicha yeroo dheeraaf itti fufsiisuuf gargaarsa hawaasa isaatti haajama. Waan xiqqoo qabdan irraa Nuurul Hudaadhaaf qooduudhaan miidiyaa kana haa gargaarru. Namoonni rabbiif jecha biyyoota Arabaa fi Oromiyaa irraa Nuurul Hudaa gargaaruu feetan lakkoofsa herrega baankii daldala Itoophiyaa 100-65-65-99 baankii hojii gamtaa Oromiyaa 105-00-21-65-48 Hijraa baank 171-28-83 0001 irratti waan humna keessanii gumaachuu ni dandeettan. Namoonni Ameerikaa, Kaanaadaa,
Awurooppaa, Awustiraaliyaa fi biyyoota biroo jiraatanii fi ATM kaardii fayyadamtan haala kaffaltii baay'ee sakki'uur ta'e waan fayyadamnuuf karaa baay'ee koofii irratti miseensa nuuf ta'uudhaan salphamatti nu gargaaruu ni dandeettan. Maallaqa buna tokko ittiin bitattan guyyaa tokko Nura Ludaadhaaf gumaachuudhaan hojiin diin akka tatamsa'u gochuu ni dandeettan. Gama weebsaayitii Nura Ludaa deemuudhaan iddoo meenuu jedhu tuqaa achi booda iddoo sappoorti jedhu argattu. Feesbuukii Nura Ludaa irratti immoo bakka geet etikkeetti jedhu tuquun argachuu ni dandeettan. Gama appilikeeshinii Nura Ludaatiin immoo bakka sappoorti jedhu tuqxanii miseensa ta'uu ni dandeettan. Sagantaa Nura Ludaa irratti maxxanfamu hunda jalattis liinkiin tumsaa ni maxxanfama. Yoo barbaaddan QR koodii kana iskiriina kompiitaraa irraa iskan godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Nura Ludaa cinaa dhaabbachuudhaan sagaleen diin Islaam akka faffaca'u haa goonu. Odeeffannoo dabalataatiif 0954520058 irratti kallattiin bilbiltanii yookiin dhaamsa WhatsAppiitiin nu dubbisuu ni dandeettu. Nura Ludaa soora qalbii muslimaa. Waan fi abbaatu daaraan jabeeffata gochaaf maallaqaanis waan qabnuun birmaa. Iyyannaan lammeeysaadhaa ta warra gartee riqicha sunnaati. Ammallee akkuma san odoo gartee iyyannaa tanatti hin seenneen duratti namoonni gartee jirjeraan intala takka fedhee alatti arkuu manatti arkuu madrasaa keessa mana barnootaatti arkuu intala takka jirjirumaan lafaa ka'ee si fuudhuun fedha je'eeni isiinis jirjirumaan itti if marii hadha odoon jenne na arkadhuuti dafi warra keenya dheqadhu warreen jirjira kanaatiin godogogora keessa galtan mee iyyannaa tana keessattiif ilaala. Abbaan iyyannaa tana obboleessa keenya tokko galmeen isaa lakkoofsi galma isaa 875. Akki jiru obboleessa keenya kuni mee dhaggeeffadha. Akkuma ilmi dardaraa tokko intala dhalaa takkaa wajjin bakkuma fedhetti haa ta'u wal baratuttiin intala takkaan qawweeytu akkanumatti jirjirumaan hatattamatti walitti kib jennee wal agarre. Yerumaan isii arkuun onneen na dhawatte isin irraa gammaduu kiyyaaf gaafa kanaan duuba yaa addeetiyyaa hoggumaan gartee si arkeen onneen tiyya na dhawatte hedduun gartee nahee gartee maaliifin akkanatti sirraa nahee kanan beeku takka teetii tanaan yaada sammuu kiyyaa keessa kaayyadhee niin fuudha jee barbaadaa ture rabbiin gaarra walitti nu fide ammoo ati gartee lafa jirta moo lafa jirtullee sin gaafanne tanuma keessaan si gaafadha akkam yoo lafa jiraatte si fuudhuun fedhaan jeen isinis umaa hancufallee liqimsine na arkadhu arraabaruun ji'iniitii manguddoo ergadhu naan jette gaafa isiin akkana daddaftee deebisaa naa gootu kana duuba maalin godhere gammachuu waan hin godhu wallaaleetiin hatattamumaan mee manguddoon gartee bakka tanaan maltu taniin warra keenya abbaa kiyyaa wajjin naa dhiqu eenyu fa'a je'eetiin odoon ani qubaan gartee lakkaawaadhaa nama akkamiin ergachuu qaba je'ee yaadaa jiru naaf isiin kip walit jennee bar karuma biraa irratti hoggaa walitti dhufnu aboo obboleeysa bar guyyaa gartee kara wal agarree siin fuudha jirjirumaan naan jette suni anilleen jirjiree mutumaan waaniin gartee sammuu keessaa qabuu fi baallama namaa seenillee irraanfadhe ana arkadhu manguddoo ergadhu siin jee manguddoo san irraa ooli namaan sin duratti jaaladheen eegumaan sin adda deemne duuba qaxab jee gurbaan halkanii guyyaa kun iyyafataa jira tanaaf jecha rabbiin siif haa baasu tanan tahin takka barbaaddadhu naan jette gaafa isiin akkana naan jette duuba hedduun rifadhe garuutu rabbumaatuun fedhin je'eetiin gaa waanin duraan je'e irraanfadhe amma gaa barbaaduttiin seenete bira rabbiin duuba naan hongeessine intala tana taniin gartee duraan kanatti imma nagaragalte tana irbuullee waliin seennee turre simaleen fuudhuu simaleen heerumuu waliin jennee irbuu aadaa asa waliif jennee turre haa ta'u ani waanii gartee isiin
baallama sanad diideef rabbiin kiyya kananna milkeeysenseha intaluma ajaa'iba ta isii caaltu waa cufa keeysatti diinittis bareedinattis dhaabbatattis tana jee isinii lakkaa hundanda'u rabbiin duba intala tana na qunnamsiise arragaa khurfaaweetiin isii tana fuudhutti jira garuu gaa naaf isii waliigallee xumurannee fixanne amma waa takkaatu na yaachisaa jira gama keessa wani nafiti sunis maali naan jechuun keessaniin oolamu wannummaan dhufeefuu san ibsuudha suni intala tanaa naafi isin irbuu waliin seen suma malee intala dhalaa takka maqaan dhawuu ji'in isiilleen anilleen akkasuma jetteeti irbuu waliin seenne duba tanaaf jecha amma irbuun tiyya suni taniin kakadheef suni akkamiin laalamti ka shari'aatti animma fuudhaafin deema karaa gama rabbiitti wannin itti gaafatamu maaltu narra jira yaa obboleessa keenya ta duraati ilmi dhiiraa tokkos intalti dhalaa takkaas walumaa galli isaan lachuutu namni nama isaaf ta'u tokko argee na fuudhi siin fuudha waliin jechuun watakkalli hukmi shari'aa keessa jaalatamaadha maaliif khaayoon nama gartee bulii wajjin jaarrachuudhaaf kana yaadu hamtuurraa if eeguu bar ilmaa waafirraa hambisuufi bar namnummaan ganamaan lafaa ka'eeniin fuudhaan fuudhii fi siin fuudha waliin juuqun nama haraamirraa if dureessu barbaadu waan gaarii dalayti takko ammoo yaa obboleessa keenya waan isin jennu seefi fakkaataa kee cufaafu namni tokko intala dhalaa takkaaf kakachuun haram calla intalti dhalaa takka ilma dhiiraa tokkoof si malee heeruma jedhanii waliif kakachuun shari'aa keessatti haram keeysaahu kakuu jaahilaa tadiin keeysan jirre tawaan shirkin nama geeysitu laal tawaan shirkitti nama geeysitu sanin kakachuun amma waanin facaase naan mayrin maarreen naan mayrin wanni kanaa kuni qaaliqa dhiisanii achi garagaluun waan shirkin nama geeysu tanaafu ta duraa kakummaan isin jettan sanuu irraa tawbachuu isin irra jira atii fi intaltinis kakun teessan kakuu miti kakuu kanaa keessatti hadiisa hedduu itti dhufe duuba nabiin maal jedhe alayhi salaatu wassalaam faman kaana xaalifan falyaxlif billah wa illaa falyasmut hadiisa muslimi namni yoo kakachuu fedhe maquma rabbiitiin kakata allahan kakadhe rahmaaniin rahiimiin kakadhe ja'a malee wanni gartee kakuu jaahilaa wallaala ittiin kakatan waan kufritti nama geessurra tanaaf waan kanarraa tawbadha bira koti takka tasadeeysaadha ati immoo intala tana keessa wajjin baallama seentee baallama isin diidi waan isin baallama isin diideef jecha rabbii waan isii caalu sii kenne ta duraa rabbii kee shakkari ati dhugumaan gartee nama fuudhaan deemu mana gartee dhugumaan nama bultii jaarratee hamtuurraa ifsattaree hamtuurraa dhorkamee azalaa firraa hambisuu deemu dhuguma sanii bar odoo saniifuu waan idduu namaa jiruufillee odoon tahin kakuu tanaaf odoon tahin odoo kanumatti ati lafaa kaatee intala takka bareedinni sii waan biraati garuu badii isiin qabdu irraa laal badii dhageessee takka intalti tunii zina gootii takka ammoo heerumteeti jaarsa qabdii wahuma dhageessa waan akkasitti waan badii dhageesse takka lafaa kaatee yoo nama san dhiifte rabbiif jecha man taraka shay'an awwadahu Allah man taraka shay'an lillah awwadahu Allah namni waan takka rabbiif jecha dhiise rabbiin bakkuma isaa kaaya akkasitti beeki tanaafu baga rabbiin si milkeeyse isin jenne tanammoo firra sodaachuu keetii kakuudha kakuun isiituu baaxili jecha keeysanis jecharraa tawbatti haajamu wama takkalleen sirratti hin jiru waan takka sirratti hin jiru yoon ammoo san keessatti maqaa rabbii maqaa dhooytanii jiraatte wallaahi billaahi hajattan taate atiis haa ta'u isinis haa taatu nama kudhan nyaachisu isin irra jira feetanii mana keessatti nyaata gootanii nama kudhan nyaachiftanuu feetanii miskiina kudhaniif nama kudhaniif warruma gartee bultii qabu mana tokko keessatti kanam shan jiru ma fakkeenyaaf nam tokko kiiloo takkaa fi cinaa
Toorama nam shayyoota tola kiiloo torbaa fi cinaa akkana ta'uun dhabu. Yoo ammoo mana tokko keessa warra harka qalleeyyii rakkoo qabu man tokko keessa nam 10 jiraate kiiloo meeqata kiiloo 15 kiiloo takkaa fi cinaatti kiiloo 15 kiiloo 15 bittaniituma namuma lakkoofsa abbaa manaa haadha manaa namni immoo mana keessa jiru nama waa nyaatu ta'uudha qaba gartee ijoollee xixiqqoo miti. Ijoollee xiqqoo jennu tapha nyaata nyaattu lakkoofsuma keessa jirti. Akkasitti mana akkasiitiif geessitan. Ammoo san cinatti keessa shugurtaa xiqqaa tokkoo fi zeetallee yoo wal bira keessan dirqamallee miti. Maaliif wanni godhamaatu wahiin malee godhamu waan taateef jecha hedduurraa caala. Walumaa galattu rabbii shakkarii khasmil keeyse ibaada jabaadhu. Isii gartee jaalattee rabbi sii kenne kana uumaa sii qofaaf hin jaalatin diimina khaarru luchaa konkona kana mi dubbiin kunis hafiinsan qabu tokkoffatu wanni ilaalamu diini irratti jabaadha rabbii keessan kadha zurriyaa saalihaa rabbiin isiniif haa kennu وحتى نلتقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله شيكا كيني كبجما في جالة مع دكتور لواء الإسلام ربي نسن الرجالة بكم سرهم بكم سسني فادا بلو سنين جنة هنگ سجنتا اتيان تولي تدي بنوتي نجي ربي كيسنو بجرات لا جروك أنا نكي سكوات لا ملكي دنيا آكرار قد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نور الهدى صورة قلبي مسلمة صورة قلبي مسلمة. الكروم بنتن أجبود نور الهدى.com جتني سرچ gootan نور الهدى جل قبرت سنف دفا gubbaarraa mallattoo meenuu tana tuqxanii bakka sappoortii jettu bantan. Yeroo kana peejiin baay'ee ekoo fi tumsa Nuural Hudaatiif qophaa'ee isiniif banama. Filannoo gosa 3tu jira. $5, $10 fi $15. Filannoowwan jiran irraa kan barbaaddan filattanii jooyin jettaniin. Bakka email jedhu kana tuqxanii emaila keessan itti katabdan. Emaila dhugaan fayyadamtan kan paaswordii isaa beeytan itti galchuu qabdan. Emaila booda bakka name or Twitter jettu kanatti maqaa keessan katabdan. Maqaa guutuu yookiin maqaa biroo kan barbaaddan. Kan akka Abu Muhammad Ummu Aisha fa'a. Jalarraa bakka say something nice jedhu kanatti iddoo qubsumaa yoo katabdan filatamaadha. Fakkeenyaaf Kaanadaa, USA, Europe jettanii biyya irraa nu gargaarutti jettan katabdan. Yoo iddoo qubsumaa ibsuun barbaanne ammoo dhaamsa biroo waan barbaaddan as biratti katabdan. Yoo dhaamsa keessan icciitti godhuu feetan bakka make this message private jettu tana tuqxan. Eega waan hunda katabdanii booda bakka join jettu tuqxan. Peejii dhumaa kanarratti foormii kafaltiitu guutama. Gubbarratti maallaqa baatiin kafalamuutu jira. Maallaqa kana ol guddisuu yoo feetan waan as biratti katabdan kana hayxanii hanga gumaachuu feetan itti katabdan. Itti aansuun lakkoofsa kaardii keessanii katabdan. As biratti guyyaa fi baatii kaardiin keessan expire itti ta'u guuttan. Bakka tanatti ammoo CVC isin gaafata. CVC kaardii keessan gama boodaatiin jira. Yeroo hedduu lakkoofsa dijiitii 3ti. Eega CVC guuttanii booda zip code isin gaafata. Zip code biyyoota muraasa kan akka Ameerikaa qofa keessatti gaafata. Kanaafuu zip code keessan eega katabdanii booda pay jettaniin sakandii muraasa booda dhaamsi congrats jedhu isiniif dhufa. Emailii haaroonni miseensummaa kana mirkaneessus isiniif ergama. Soora qalbii.